آية. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. ومن الناس Gaarii dhagaa. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون kana maaliif addaan godhe kan jedhan kanarratti, wanni iimaanaa hojii qalbiiti, wanni salaataa badaniidha, wanni immoo waa achi kennuudhaatu maaliidha. Islaaminaa tanaatu iimaana kanaatu karaa adda addaatiin deema waan ta'eef jecha sadeen sanii akkasitti addaan baasee himee yaada jedhamu qaba. Waama tokko tokko gaa irraa dubbate malee guutumatti illee wayi wajjin naqe wajjin hin naqne. Aata duraa keessatti hin baana. Aata boodaa keessattis waa'ee iimaanaa dabaluutu jira. Dabaluu jira malee akkasii ghaybii males jechuudha, kitaabotii dabaluu jira. Guyyaa akhirallee itti dabaluu jira. Walumatti saduuma guute. Kanaafuu yogguu kama qalbii kanaa waddaan laalle egaa gara jahaa seenaa, bifa saniini jennee laalla. Wa min annaasi. ومن الناس. Gaari, asirraa qabee hanga 20 jara kanaaf itti fufa, jara amma munaafiqaa kana. Wa min annaasi, namarraa ni jira yaa'ee. من يقول. Man yaquulu, nama jiruutu jira duuba, nama jedhuutu jira, nama jedhuutu jira yaa'ee. ذكر وصفهم في 13 جنة آتنيتا. Namarraa ni jira man yaquulu, nama jiruutu jira yaa'ee. Maal kan jiru? آمنا بالله. Amannaa, nuti amanne nama jiruutu jira yaa billaahi. بالله. Allaatti amanne nama jedhuutu jira yaa'ee. وباليوم الآخر. Guyyaa addunyaa kanarraa irraa boodatti illee amanne nama jiru jira yaa'ee. Haaya, nama kana jiru jira jechuudha. Afaaniin waan kana jedha jechuudha. Naas jedhe amma asitti gaara anaasa jechuudha. Gaa min huliyyin uzunayyaa jetteesa. Akkasii hogguu deemu kana ni sosso'a qaayidaa. Way sosso'uudha baaree hogguu deemu kana namni. Kanaafi insaanas ni jedhaniini, unaas ni jedhamiin, maqaa hedduu qabani. Maqaan kun ciftinuu akkuma laalama وهو من أسماء الجموع، جمع إنسان وإنسانة على غير لفظه، واللام الداخلة عليه لجنس اللي تاتي ومن تبعيدية عباد الناس يجول ومن موصوفة يجول ومن الناس ناس يقول يجول نتا. Namarraa ni jira namuma jiruutu jira, Allaatti amanne, واليوم الآخر, guyyaa addunyaa kanatti illee amanne nama jiru jira. Afaanini nuti warra akkanaati yaa'ee akkasiidha. وما هم. Tapha amantaa tanaa hedduu gaa yoo wanti tokko tokkotti nama geesse malee hedduu dubbatuun kun hin jiru jedhaa jirani. وما هم, duuba isaan hin taane duuba. بمؤمنين. بمؤمنين jechuun ka amanan waan taane yaa'i. Isaan ka amanan jechuudha waan taane jechuudha. Kan amanan isaan sun waan taane yaa'i. Gaariidha. Kan amanan waan taane jechuudha. Imaana jechuun keessa fi gubbaa wal qabatuudha. Wanti akkasiin jirtu afaanumaan lafaan lafan malee homaan jiranidha. Gaari, afaanumaan jedhan malee yaa'i. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إن المنافقين لكاذبون ja'a. Afaan hin jallaalan bar, afaan kanaanis jedhamteeti keessanis akka kana qabaatu kana garte dhugoomsuu sangaa gusan jedhamte, gusan fuudhamte. يخادعون الله. يخادعون الله. يخادعون الله jeeyyaay, jarattiin sun Allah sossobani, Allah sossobayyaay, Allaha sossobani, Allah sossobayyaay. Sossobuun kun maali yoo jenne, aslin jechuudha khidaa'a kanaa fasaadas ni jedhani, kana malee jechuudha إظهار ما يخفي illee ni jedhani, wama garteeni ammaan tana jechuudha mul'isu isaani, waan dhossu tokko mul'isuu jechuudha. Waan gartee dhossu tokko, rakkoo qabu tokko gartee waan san gartee mala godhuudhaaf jecha. Ayi akkasitti jechuudha dhoksuu jechuu. Makhda'atal beeyti yogguu jedhan mana tokko kan meeshaa keessa kaa'atan meeshaa keessatti dhokfataniin gaa. Tanaafuu jedhan jechuudhaaf deema. Ayi akka duuba jechuu yaada isaanitti akka za'mii isaanitti jedhan. Ayi akka kana. Izhaarul Islaami wa ibxaalul kufri ka jennu kana. Waan kana Allah sossobani jechuudha jeeyya akka duuba zamii isaanitti yaa'ee. Walladhiina aamanuu. والذين آمنوا. Yaa'ee anumaa waan hin beekne na seeyan hin fakkaatti gaa jaa Khalid. Walladhiina aamanuu warreen amanallee amanillee ni sossoban yaa'ee. Kana sossobullee numa mijjaaware. Kun zaahiruma kana nama laalaa mire. Zaahiruma kana beeka malee keessa hin beeku bar. Haaya akka kana. Wamaa yakdacuuna. وما يخدعون. Jarattiin sun duuba waan sossoban yaa'ee. إلا أنفسهم. Nafi wa ijaabun ka jedhan kana. Lubbawwan isaanii malee jechuudha waan sossoban yaa'ee. وما يشعرون. Maaliif kasaaraan waan kana eessarra deebi'e isaanirra deebi'an. Aay isaanuma itti qixaaxama duuba. Aay akkasani. Duuba maaltu jira? وما يشعرون. Aay akka kana. Aay akka kana. Wamaa yash'uruuna isaan amma waan beekan jechuun. Waan beekanii jedha duuba. Waan beekan jechuun faxinummaa waan qaban jedhani. Hanguma beeyladaan faxinummaa qabdu takka waa beeytu takka jarattiin kun hin beekan duuba. Hin beekan jechuudha. Waan rakkoo isaanitti fiduu fi waan faayidaa isaanii fidu addaan baafatuu hin dandeenye. Oduu addaan baafatanii dhugatti isaanii galtee silaan dubbii waa kanan taatu ba. في قلوبهم. Mee maaliif dubbiin kun argame mee haa jennu fi quwwati ta'liili goona. Fi quluubihim. في قلوبهم. Onnawwan isaanii keessatti ni jira duuba. مرض. Dhukkubaatu jira dhukkubaatu jira yaa'i. Dhukkubni dhukkuba kami dhukkuba shakkiitu jira yaa'i. Dhukkuba munaafiqummaatu jira yaa'i. Kanaaf jecha yukaadi'uuna Allah wallaziina aamanuu kana garte. Wanni kana ta'uuf dubbiin tana jechuudha. Aya. فزادهم الله. Ayyee fazaadahum Allahu jennaani Allah isaaniif dabale duuba. مرضا. Maradan fayya dhaba kana isaaniif dabale dhukkubaa kana isaaniif dabale kashakkiidha kan munaafiqummaa kana yaa'ee. Walahum. ولهم. Gaariidha akkasani duuba. Aayyaadha. Walahum isaaniif ni jira. عذاب أليم. Eessatti baana akhiraa keessatti isaaniif jira duuba. عذاب أليم. Qixaaxa laalessaa ta'etu isaaniif jira yaa'i. Qixaaxa laalessaa ta'etu isaaniif jira yaa'i. وتقديم خبر للإشارة بأن المرض مختصون اختصاص خنق النجاة. آي وأن يخادعون الله والذين آمنوا في قلوبهم مرض تجرى. ركبا تجرى ركبا مقالوا نجرى لما فزادهم الله الله دب إساني بدأ مرضا ركبما ركبرت دبلاف. زادتهم ريسا إلى ريسهم جانا نجا وغريسة. Akkasani duuba maal akkana jechuu aataatu dabalee fi osoo hin ta'in aata kanatti amanuu dhabuutu eegumatti dhufte egaa haa kanaatu dabalama duuba haaya kanaatu rakkoon akkati achiin dhufe walahum isaaniif ta'aadha adaabun aliimun qixaanni hedduu laalessaa ta'e isaaniif ta'aadha akhiraa keessatti bimaa kaanuu yakdhibuun. بما كانوا يكذبون. Yakdhibuuna jettaani duuba jeeyya waan kijibani waan kan duuba bimaa kaanuu waan ta'aniif jecha takkaa'u ta'uu isaaniitiif jecha yakdhibuuna ka kijiban jechuudha. Ka kijiban ta'uu isaaniitiif jecha akkasani duuba dubbiin haa. وإذا قيل لهم. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'i. وإذا قيل لهم ogguu isaanin jedhame duuba. لا تفسدوا. Badiin dalaginaan ogguu isaanin jedhame yaa'i. في الأرض. Aayya dachii keessatti badiin dalaginaan ogguu isaanin jedhame yaa'i. Dachii keessatti badumaa dalaginaan ogguu isaanin jedhame jechuudha. Gaariidha jarana baditti jirtan amannaa billahi wal yawmil aakhir wa ma hum bimu'miniina mire. Waan hin qabne amanne amanne jechuun kunis badii sanirraayi. Haaya hogguu isaanin jedhame baduman dalagina dachii keessatti badiin dalaginaan hogguu isaanin jedhame. Qaaluu. Khaafidatu li sharxiha mansuubatin bijawaabihaa jenne. Akkasani duuba haayya hogguu isaanin jedhame hogguu isaanin jedhame badiin dalaginaan hogguu isaanin jedhame fil ardi dachii keessatti qaaluu ni jedhan duuba. Innamaa nahnu. Ban nuti duuba. Muslihuuna. Muslihuuna jechuun tolchoodha yaa'i. Nuti toltuma dalayna toltuma dalayna tolchoodha jedhan duuba. Kanuma keessatti hassaramoodha duuba nuti. Wanti amma badii jettan kana amma isaanitti isinitti badii fakkaatee miti hogguu Rabbiin dubbatee buusee akkatti nu dubbatu yookaan dubbiin tun dhugumaaf teessanitu isin. Dhuga isinitti himna amma Rabbi garree ittiin himnu gaa'e. Kanaafu namummaan abbaan biyya balleessaa jiroo isin. Muhammadun farraqa jeeme rasuulino maa hadisumaan jaabaan akka ijoolleen qaraatan. Haaya duraan nama tokkummaan deemaa jiru bakka lamatti addan fottossite amma Muhammadis. Haaya duraan bakkuma takka wajjin gabbarra duuba nuti. Haaya abbaan badiidha. Haaya isini duuba. Achi boodan gamaa gamana wal afaan nama dhaabdee booda walittuu nama nayxee jihaada jettee labsuun dhabdu ati amma. Haaya biyya diiguun. Haaya gaariidha dubbiin kana dubbii tana teenyaa miti teessan nuun jettaniidha jarri. Ajaa'iba rabbi. Haaya of ajaa'ibaa jedha. Mee Allaha deebisuudhaaf deema amma. Alaa. Gaariidha. Murakkabatu min mal'inaan gartee amma min hamzatil istifaami jee. Gaariidha. Wallaa min Wallaa min naafiyati. Wallaa min naafiya. Alaa dhagaame. Dhagayaa innahum isaan sun yaa'i. Hum. Hum isaanuma qofaatu duuba. Al-mufsiduuna. Hayyee warreen badii dalagu warreen badii dalagu ka biyya balleessani warreen badii dalagu isaani waan isaanin namaan jettii duuba yaa'i jedhe deebisee warra waan isaanin namaan jettii duuba yaa'i fasaanni kufrummaa dura dabru kamtu jira ka maasii dura dabru jira haaya akkamitti biyya tolchina jedhan bo haaya gaa innama nuriidu al-islaah bayna al-fariiqayni min al-mu'miniina wa ahli al-kitaab gaariidha waan ajaa'ibaati gaariidha كالخوارج وسائر من يعتقد في فساد أنه صلاح ها لما طروا عليه من شبه الباطلة ها وانا كاد الله تقبو اتفقاته maal gaa alaa taakka ji innaa lama jumlaa ismiyyaa sadii damiira faslii kanoo gaari mufsiduunallee kanallee arrafuu qablaan isaati maa badaan isaati akkana ta'uun kunis kana Ayyee innahum isaani humul mufsiduuna isaanumaatu warreen badii dalagu duuba walaakin laa yashcuruuna duuba yaayi. Walaakin laa yashcuruuna. Ammoo kanaa jennu isaan waan beekan yaayi. Ammoo kanaa jennu isaan faxinummaan qaban yaayi. Akkuma beeyladaan waa beeytu takkallee waan beekan duuba. Badii tanaani nuti biyya tolchinaa ja'aa jirani. Biyya tolchuun duuba tanaa duuba akkaataa nuti kitaaba buufnee gaayi itti duuba jechuudha yaamaa jirru kana malee dubbiin tun duuba akkamitti jedhamuu qabdi jara kanaanii deebisa. Haaya kalaam isaanii waan ajaa'ibaa irratti bareecheti akkadee bareecheti fasaahaadhaan deebiseef duuba. وإذا قيل لهم وإذا قيل لهم وإذا قيل لهم وقو إسان جدمه آمنوا أمنان وقو إسان جدمه دوبا كما آمن الناس akka namni amanetti amana akkuma namni amanetti amanaa jechuun maama zarijuma goone jaarra majruura kamaa kanaa sifatul masdari mahzuufin goone iimaanan ka iimaanin naasi jechuudha iimaana akka namni amanee garte akkasiisan amanaan hogguu isaanin je'ame jechuudha eenyu baane nabi Muhammadii fi hordoftoonni isaa kun garte. Naasee kana gaa. Nabi Muhammad fi nama wajji jiru baana. Takka Aliin Alii Kamaaliyyaa. Naaseen kaamiltoota ta'an. Nabi Muhammadii fi jechuun asaabonni isaa akkaataa isaan amanan kana iimaana akkasiisan. Amanaan hogguu isaaniin jedhame. Qaaluu. Qaaluu ni jedhan yaa'ii. Anu'minu. Aayyee. Anu'minu sa nuti ni amannaa duuba. Kamaa aamana sufahaa'u. Akka gowwooleen amanetti amannaa yaa'ii. Jedhu safiin ka jedhan kan. Akka gowwooleen amane. Akka wallaaloon gartee gowwoolee jedhan kun gartee akka isaan amanan sanitti amannaayee jedhan duuba. Nuti immaa gubbumaan amanuu qabna malee keessaniin amanuu hin qabnu dhugaa walitti himna waan ta'eef. Suni gowwoolee bara. Amma wanni Nabi Muhammad walii qabatee deemu kuni garii mowla keessa jira dhugaadha ni jira. Ni jira kunis ammoo fuqaraa'otaatu haa keessa ciisa duuba. Fuqaraa'oon ni jira duuba. Mowlawwan jira. Duuba namni nama guddaatu namatti amaneeti kati namni jala deema. Mee abbootii qabeenyaa keessa eenyufaa jira du? Saboo abbaan Bakarii fa'aa illee namni illee jiru. Haay Umar fa'aan. Umar dhiisi waa harkaan qabu miskiina. Haay abbaan Bakrii hoo? Abbaan Bakrii hanga silaa ittiin jiraatu numa qaba. Kana tokkicha akka dhoorgaa jaldeessaa kana dubbatinaare. Nuti aalama namaa kana baana. Boojarree. Haayya mee deebisuuf deema kaaniin ammas. Alaa. Alaa dhagayaa yaa'ii. Innahum. Baraa mee alaa baraa jennaani takkaa'uu dammaqaa jennaani. Gorii gurraa guuradhaa gurra naa walii galchaa. Innahum isaan suni duuba. Hum isaanuma qofaatu. As-sufahaa'u. Gowwooleedha isaanuma qofaatu gowwooleedha yaa'i. Haaya gowwooleen. Sufaa jam'u safiin jenne khafiiful aqli xeeshul aqli ka je'an kan. Kanaafu jechuu isaanuma qofaatu gowwooleedha wallaaloodha yaa. Walaakin laa ya'lamuun. Walaakin laa ya'lamuun. Ammoo akkanaa jennu isaan waan beekan duuba. Ammoo akkanaa jennu isaan waan beekan yaa'ii. Akkasani dubbii. Haya. وإذا لقوا. وإذا لقوا الذين آمنوا. وإذا لقوا الذين آمنوا. أصل لقيوا جدن نقلت الضمة إلى القاف وزفت الياء لالتقاء الساكنين جدن. ومعنى لقيته جيتش ولقيته استقبلته قريبا جيتش. آية. وإذا لقوا الذين آمنوا ورين أمني هقوني في قلنا من جيتش. ورين أمنا هقو قلنا من ياي. ورين أمنا هقو قلنا من ياي. ورين أمنا هقو قلنا من أمسنا في النخون مي مال سنيمنا. ورين أمنا هقو قلنا من. Maaltu jira? Qaaluu. Kanaa jira duuba. Qunnamuu jechuun kun maali jedhanii gaali almusaadafatu bilaa qasdiin jedha. Nasiiba oduma deddeemanuu tasa hogguu walitti dhufan jechuu bara. Tasa walitti dhufan. Haaya maal jedhan duuba qaaluu. Amanne nuti amanne jayyaayi. Akkasani duuba. Nuti amanne jedhaniini hogguu amma afaaniin jedhaniini bara. Nuti kara keessa hin jirre jechuudha. Haayi Abdallaan ibn Ubayy illee duuba Sa'ad ibn Abi Waqqaasin akkana jee jedhan isa. Haaya diiniin Nabi Muhammad isaan dhufe kanarra wanni bareedaan jirtu jee jedhane hoggoo isaan walitti dhufa. Hoggoonni biraa achi deemu. Aboo jabaadhaa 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 biyyi badde biyyi badde jabaadhaa. Tu aaran qaba. Dubbiin na dhibe malee. Jarri jara kana. Haya. وإذا خلوا. وإذا خلوا. وإذا خلوا. لقوا جنري هنتنا. قالوا خناتو جيتشو لقا جواب إذا تدوبا. آية ظرف المستقبل جنة. خافضة لشرط منصوبة من جوابها جاني. قالوا خنات رضا. وإذا خلوا خنا لقوا سنرت أطفي. وإذا خلوا أقوني بدجاي. أقوني بدجاني أقو دجاي. سلان خلوقين كن. خلوق مع شيء. خلوق مع شيء. خلوق بالشيء أقو وأنت كان خبابة ودا. وأنت كان خبابة ودا. آية gaariidha. Silaan ummatoota dabree halatillee ni jenna. Laama akkas waa hedduu keenya bakka dabriinsaa kanarratti hedduu jira. Kanaafuu maal goona har'a ammoo ilaa tanaa boodarra dhufe tanaaf kana goona. وإذا خلوا هقون بدجايا إلى شياطينهم. إلى شياطينهم. جم شيطان كجن غنياي gana waan inni jiru garta gara shayxaanawwan isaanii hogguu dachaan jaama jamu shayxaanin jennaan haaya ala taksiir irratti haaya shaxanarraa deemamu shaaxarraa deema shaaxan silaan afaan keenyatti waa shaaxaanii jedhanisa haaya shaaxa hogguu jedhan bade jechuu jedhan shaxana yoo jee maanaa haqarraa fagaate rahmata Allaarraa fagaate jechuudha jedhani akkasani kanumaa fulachuurraa unuma deema kun rakkoon qabu. Haaya feecaal immoo faclaan kan jennuuni hogguu shaaxaa kana faclaan hin dhufa. Haaya wasiin suni faclaan goonus feecaal goonus haaya akkana fakkaata. Hogguu dachaani duuba gara gurguddaa isaanii hogguu dachaan yaayi. Qaaluu. Qaaluu ni jedhan yaayi. Innaa ma'akum. Innaa ma'akum jechuudha jee yaayi. Gurguddaan kunis waa dhaga'ee mire. Jaraa wal qunnamanii sagalee kanaa kennanii har'a ifirraa sodaatanii faadha achi oolanii ba. Har'a achi oolanii. Jarri waa tartiiban qabuu jechuu yaadanii mee gurguddaan kun. Haaya kun hin sossoobu beeka. Haaya duuba ta'a duuba. Haaya mee maal je'aniin? Qaaluu ni jedhan yaa'ii. Innaa ma'akum. Innaa ma'akum nuti isinii wajjiin jirra duuba. Nuti isinii wajjiin tahoodha nuti isinii wajjiin tahoodha yaa'ii. Nuti isinii wajjiin jirra isinii wajjiin tahoodha jedhan duuba. Laal akkatti soban. Gamanattis numa bulanii gamanatti numa bulanii. Haaya akka kana dubbiin haa. Innamaa nahnu. Duuba maaliif akkas jettan duuba nutti himanii jiranii warri wajjin deemne aboo waan jettan ni qabdan ee waan jennee qabna fajaan akka isin dhoysan malee anu seetuman bira dhaabbadhe isaantu ji'e unoo jara kana. Dubbii waltu gaa aayya. Innamaa naxnu. Innamaa naxnu. Bar nuti duuba mustahzi'uun. Bar duuba nutiin kun hanjamaatti godhuudha jayyay. Bar nutiin kun isaan sanitti hanjamaa godha hanjamaa godhuudha jechuu duuba. Haaya isaan sanitti nuti hanjamaa godhuudha. Hanjamaa ka goonuu taane jechuudha. Eh? Akkasanii saniif jecha jenneen malee. Haa dhugaan hin jenneeni akka kana dubbiin bareeda insha Allah haa. Allahu. Gaari maali istiizaanii dhiiroo hanjamaa fi qishinaan jedhan tuni. Gaari al istighfaafu jedhani waan takka qushaashessanii gadii tanatti ilaaluu garte beekatuma kas goone malee ummanni san ulfeessineetii miti. Jedhan duuba. Mee maal jedhe Khaalid? Allahu yastahzi'u bihim. Allahu Allaha yaa'ee. Yastahzi'u bihim. Isaanitti duuba qishnaa godhuudha bitaa duuba. Isaanitti jechuun qishnaa godhaadha Allah subhaanahu wa ta'aalaa. Allah subhaanahu wa ta'aalaa isaanitti qishnaa godhaadha jechuudha. Allah subhaanahu wa ta'aalaa isaanitti qishnaa godhaadha. Siinoo ta'u tawkiiduma goone. Ma'anan akkana jechuudha. Wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluhaa ja'a. Aaya akka kana wamakaruu wamakara Allahu ja'a. Innam yakiiduuna kayda wakiidu kaydaa ja'a. Aaya akkasani. Wahuwa khaadi'un ja'a yukhaadi'uuna Allah wahuwa khaadi'un ja'a. Akkasani jechuudha. Bifa sani duuba. Aaya. Allah isaanitti hanjamaa godhaa jechuun kuni jumlaa ismiyyaa godhee dawaama kenniti. Gaari addaa'ima saabitu mustafaadu min jumlatil ismiyyaata. Gaari isaan maal hanjamaa godhanii miti. Allahatu isaanitti hanjamaa godhuu taa'a. Jechuun hanjamaa isaanii kanarratti galata isaanii galchallee ni ta'a. Kana malee Qiila irji'uu waraa'akum faltamisuu nuuran ka ju'u san gaafa mu'mintoonni dhiirati ka dhalaa akkana jedhaniin san haaya saniini jechu saniinis ja'a jirani. Haa istihzaa yaliiqu billahi subhaanahu wa ta'aalaa dhaamire akkasani duuba haya. Wayamudduhum jechuudha isaaniif qaba qaba duuba isaaniif qaba qaba isaaniif qaba qaba yaa'i isaaniif qaba qaba isaaniif qaba ni qaba yaa Allah yaa'i gaariidha maddiin kuni. Hogguu laamattiin dabru sila ma'anaa qaba qabiinsati jenna. Asa suuraa aaya Maryam kanaan keessatti gaari laamattii bicha osoo hin ta'in hogguu fiin dhufillee ni taayati jedhamu qabna. Warri laamattii biyya bichaan qayyadu sun sirrii miti jennee laalla. Allah subhaanahu wa ta'ala isaanif qaba qaba, takkaa isaanif ni dabala, takkaa isaanif qaba qaba, takkaa isaanif dabala. Maal keessatti? Fi xughyaanihim, fi xughyaanihim jechuun jallina isaanii keessatti yaa'i, jallina isaanii keessatti, isaabaa bahuu isaanii saniin keessatti, isaabaa bahuu isaanii keessatti yaa innahu xaghaa jenna isaabaa innaa lamma xaghal maa'u jee ammas gaariidha. Isaabaa bahuu isaanii keessatti jechuun kufrummaa isaaniitii fi jallina isaanii saniin keessatti isaaniif qaba qaba, takkaa hoo dafee ittiin jejjeru jechuudha qixaaxa. Haaya, takkaa immoo isaaniif dabala jechuudha. Akkasani akka daranuu liyazdaadu isman ka jennu sani akkasani haa. Ya'mahuuna. Dhama'oo haala taaniin jarattiin sun dhama'oo haala taaniin yaa'i. Dhama'oo haala taaniin dhama'oo haala taaniin yaa'i. Takka yal'abuuna illee ni ja'a. Haaya, taphatoo haala taaniin, takka yataraddaduuna deddeebi'uu haala taaniin deddeebi'uu haala taaniin yaa'i. Dhama'uu haala taaniin yaa'i. Ulaa'ika. Sadeen kana seena yaa'i, ammoo yatahayyaruuna kanaatu durfama. Yataraddaduuna, yal'abuuna, yatahayyaruuna duuba. Dhama'oo haala taaniin yaa'i. Deddeebi'uu haala taaniin, taphatoo haala taaniin yaa'i. Ulaa'ika. Isaanan sun yaa'i. Alladhiina ishtarawu ddalaalata. Alladhiina isaanan sani duuba. Ishtarawu ddalaalata. Isaan suni duuba jennaani kufrummaa kan bitatan jechuun gaa'i. Istibdaala kani godhatan jechuun yaa kani qabatan jenna. Ulaa'ika isaannan suni allaziina isaannan sani yaay ishtarawu dalaalata jee yaay kufrummaa kani qabatan san yaay kufrummaa kani qabatan san jechu. Gaariidha qaala siba saaxatil waawu jedhe wattiin hin qallabamne jechuu jaaba. Farqan beeyna wa beeyna alwaawi al-asliyyaa fi nahwi wa law istaqaamu kana. Gaariidha dubbiin kakkanaati yaa'i. Haaya, ulaa'ika isaanan sun alladhiina ishtaruu dalaala warreen kufrummaa qabatan jennaan. Warreen kufrummaa jijjiirratan jechuun gaa'i warreen kufrummaa qabatan yaa'i. Bilhudaa. Bilhudaa jechuudha badala alhudaa jenna. Bakka iimaanaa bakka iimaanaa yaa'i khas khas. Bakka iimaanaa bakka iimaanaa yaa'i. Bakka silaan namni Rabbitti amane kun iimaana qabatu warreen kufrummaa qabatanii jechuudha duuba jarattiin kun. Akkasani duuba maaltu argame yaa'i? Famaa rabihat tijaaratuhum. Famaa rabihat tijaaratuhum jee yaa'i. Naggaanni isaanii waan tirfoofne yaa'i. Naggaanni isaanii waan tirfoofne jechuudha. Ulaa'ika alladhiina ishtaruu dalalata bilhudaati. Famaa rabihat tijaaratuhum achirra maxxafama. Naggaanni isaanii waan tirfooyne yaa'i ammasoo. Wamaa kaanuu muhtadiina. Wamaa kaanuu duuba waan taane duuba. Muhtadiina. Qaceeloo waan taane luxuruqi tijaarati warri biyaa'i. Karaa silaan naggadee gartee itti namaa tirfaa warte. Sanitti duuba gartee qaceeloon taane. Aayya axxafneetuma duuba. Takkaawu jechuu ati sinaafa gooneetuma. Fi quwwati ta'liili goona. Maaliif jechuudha famaa rabiyat tijaaratuhumi aaya isaan tun tahini jechuu qaceeloodhan tahini xuruqa tijaaratiif harribii kanatti qaceeloodhan tahini tanaafi jechuudha hin tirfaawiniifi jechuudha goota duuba yaa'ee. Gaariidha akka kana. مثلهم. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين وقالوا إذا ضللنا في الأرض. Aaya waa'ee dalaalaa kana amma bal'inaan oofutti jira inni. Akkasani jechuudha bifa kana duuba. Laali dubbiin akka kana. Mee itaruu dalaalata bilhudaa jenne. Haaya bakka sanii baatee badariyyaa goone. Haaya bakka silaan namni imaana qabatu isaan kufrummaa qabatani. Haa famaa rabihat tijaaratuhum nagganni isaanii alaa tijaaratin tunjiikum min adaabin aliim tu'minuuna jennee wa tujaahiduuna jennee katti oofnaa mire. Inna Allah ishtaraa min almu'miniina anfusahum jennee kaafnaa mire. Dalaalaan kuni ma'anaa hedduu qaba dhugaadha. Ma'anaa hiyaraatis qaba, ma'anaa jallinaatis qaba, ma'anaa qaceelluu dhabuutis qaba, ma'anaa waan takka irraanfatuu ni qaba, ma'anaa halaakatis qaba, ma'anaa badii jedhanii dalaaluma aaya badii takka ka baddu faan jiru. Bakka tana bu'e kan hin garre san fa'allee dhadhaa ibidda bu'e ka jedhan san. Wantoota akkasiitis jira jennee bal'inaan kaafna. Haaya duuba jechuun hagganni isaaniin tirfooneen kun haaya duuba nagganni kun mee akkamittiin tirfaayiniif jennee kaafna duuba jennee kaafna bareechinee siinna homaa rakkoon qabu kalaama kaaliqaatiif qopheedha waan taaneef akkasi siinna laal amma ra'sal maaliin dura rakkoo fide. Haaya ra'sa maaliin silaan imaana ja'a jiran. Sadarkaa tokkoffatti imaanaa mire. Imaanuma sanuu dhabanii mire. Imaana namni dhabe ra'sa maalii sanuu dhabe waan ittiin waa dalaguu dhabee mire. Tirfummaan inni barbaadu maali? Famaa rabihat tijaaratumii mire. Tirfiin jedhan tun silaan maali isi? Tirfiin jedhan tun silaan a'amaala saaliha kana dalaguu jedhan. Akkanaa mitiire? Waan Allah irraa nama dhoorge irraa fagaatanii waan gaarii hojjetuudha silaan tirfiin sanii ba. Namni amane katii jechuun الذين آمنوا وعملوا الصالحات jaatuma jirraa mire. Raasa maalii dhabanii tirfii tamtu jiraa ure homaan jirarre. Tanaafuun jarre wama kaanuu muhtadiina dubbiini. Masaluhum. مثلهم. Masaluhum sifti isaanii tan nama ajaa'ibsiiftu duuba. كمثل. وإن أتى السيارة مركب فمثل يدى ولا ينكب دبين كسيمة جنة جرا ما كان مورده خاصة واستعماله عاما كجأن سني متي دو سيارة مركبة متي كلامي كلام فصيحة حقيقة رتي ديمو دوبا هاي مال جيتشو مالي هاي أكا غرتني مسألة سنت حال إسانا ما أجائب سيسا جنة أكسن جنة Masaluu siftii isaanii tan nama ajaa'ibsiiftu duuba akka masala qariibummaadhaan nama ajaa'ibsiifsanitti kamasali allazi istawqada naaran. كمثل الذي استوقد نارا. Akka sifa jechuudha isa ibidda qabsiisetii jechu akka isa aaya ibidda qabsiiseti jechu asiin wattaa litookiiduman godha asiin wattaa zaa'idataan litookiiduma godha haaya uqada hoguu jenne qabsiisu barbaade jenna moo numa qabsiise numa qabsiise takkaa'u qabsiisuu barbaadu warra ji'ullee jira haaya numa qabsiise haajuu maal barbaadaa miti ifumaa qabsiise falama adaat jaa jira. Haaya akka sifa isa ibidda qabsiiseti. Ibidda kana dhiiru haqiiqumaa wanni qabsiisan jirti moo kama qabsiisan tun hin jirre qabsiisa ibiddaa kanattichi fakkeesse dhiiru. Lakki hin fakkeessine. Akkuma isa haqiiqumaan ibidda qabsiisee haa goonure. Haaya hogguu akkas goone hoo. Falammaa adaa'at. Akkasani duuba falammaa adaa'at jennaani yaa'ii hogguma duuba ibsite duuba hogguma ibsite hogguma ibsite yaa'ii hogguma ibsite jenna. Aa hogguma ifte jenna moo dhiiroo hogguma ibsite jenna. Lachuttuu ni taa jedhani. Aa yakunu muta'addiya walaaziman jaa jira. Hogguma ibiddi suni ibsite takkaa hogguma isiin iftea. Maa hawlahu. Haaya waan moggaa isatti hogguma gartanii ifte jechu waan moggaa isatti waan moggaa isatti hogguma ifte takka waan moggaa isatti hogguma ibsite ibiddi tungaa maa mafuulma goota haaya waan moggaa isatti. Olii silaa gootaf. Waan moggaa isatti hogguma ibte takka waan moggaa isatti hogguma ibsite ibiddi suni. Dhahaba Allahu. Akkasani duuba jeeyyaay. Jawaaba lammaa kanaa goota. Hayyee. Dhahaba Allahu Allah kani deemete duuba. Binuurihim. Ifaa isaanitiin kani deemete ifaa isaanitiin kani deemete yaay. Ifaa isaanitiin Allah subhaanahu wa ta'aalaa ka deemetu jechuudha. Ifaa isaanitiin Allah subhaanahu wa ta'aalaa kani deemete duuba yaa'ee. Haaya taadiyaa ammaa godheetin seena. Ifaa isaanitiin jechuudha Allah subhaanahu wa ta'aalaa kani deemete kani deemete yaa'ee. Warri garii maa kanafaa zaa'idaa warra godhu jira. Falammaa adaa'atu hawlahu ka jedhu. Haaya ma'anumatti akka difaa je'e. An akkas hin goone reefun tan akka godhe garteeme. Haaya mawsuuluma godheetuman. Haaya mafuula godheetuma hawlii silaa godhe. Silaa mawsuula kanaa godhe. Haaya. Binuurihim. Haaya zahaba Allah wallah kani deemeti yaay. Binuurihim ifaa isaanitiin kani deemeti. Ifaa isaanitiin kani deemeti yaay. Watarakahum. Laal hogguu duraa maaltu jira? Ifraada godhaa dhufeesa. Allazii jira. Allaziin kun silaan hogguu laalan. Haaya zaata isaa kana laaluu dhabna. Haaya mufradumaa sila. Mufraduma haqiiqallee ta'u baatuma mamnijillee ta'u ba. Akka mufradaa tokkotti laalama. Hogguu duraa ifraadan itti deebiseetuma deebi'ee hoo jamma'e. Jamma'e damiira isaa keessatti inni kunis jira ja'a jira. Mawsuula bifa kanaatiin hogguu garii gartanii ifraadan itti deebisanii hogguu garii hoo. Jam'ina itti deebisuun kun jira ja'a jira. Akkuma waan tokko hogguu kalimati ilaale akkana hogguu ma'anaa ilaalan akkana jennee damiirri akkas tatta'u san garte dubbiin akkasaniiti ja'a jira. Watarakahum. Watarakahum jechuudha jeeyyan ka isaan taasiseeti duuba tarakaa faala tasiiraa san goona ka isaan taasiseeti yaa'ee. Fi dhulumaatin. Dukkanawwan hedduu keessatti ka isaan taasiseeti yaa'ee. Dukkanawwan hedduu keessatti ka isaan taasiseeti jechuudha. Dukkanawwan hedduu keessatti ka isaan taasiseeti yaa'ee. Mee dukkanawwan hedduun tun kami dhiiroo? Dukkanawwan hedduu keessatti ka isaan taasiseeti jechuudha. Amma duraanii karaatti deemu wallaale eeyyee gaariidha. Amma ifiif hogguu ibiddi qabsiifamu kana haay waa argee mee karuma sanu haay hogguu inni akkas jiru akkam jalaa godhe ifaan ni dhaame kara kana kute akkasani haaya watarakum ka isaan taasiseetiin fi zulumaatiin dukkanawwan hedduu keessatti jechuudha. Dukkanawwan hedduun tuni halkanis dukkana fakkaata laa. Halkan dukkanaa jira. Halkan sun ammasoo duumessaani ukkaamame. Duumessi sun ammasoo maali wajji jira? Qilleensa roobatii wajji jira. Gusan bara haalan dukkanaa dhuguma. Hayyee jamma zulmatiin jennee seenna ka isaan taasiseeti dukkanawwan keessatti yaa'im. Laa yubsiruun. Laa yubsiruun. Halas duuba isaan hin garreen haala isaan hin garreen yaa'im. Haala isaan sun hin garreen haala isaan sun hin garreen yaa'im. Akkasani. Akkasani haa. Summun. Haaya. Hum summun goona jeeyyaay. Isaan duuba jennaani. Duudoodha duuba isaan sun duudoodha summun jennaani. Jam'a samma jedhani. Isaan sun duudoodha duuba bukmuun. Bukmun. Jam'u abkama jedhan isaan sun afaanii hidhamuudha duuba. Umyun. Umyun duuba jechuu wahum umyun jechuudha. Haaya. Isaan amma jechuudha gaammaan tana haaya baqoodha ammas haqarraas jechuudha. Maaliif ija haqas hin dubbatani afaanii hidhamoodha. Haqas hin dhagani gurri duudaadha. Haaya. Ammallee waa takkallee hin argani haqa jirus. Haaya baqoodha. Akkasani duuba. Fahum laa yarji'uun. Fahum isaan suni duuba laa yarji'uun. Laa yarji'uun. Isaan sun waan deebi'an gara haqaa yaa'i. Kufrummaa fi jallina isaanii sanirra gara haqaa waan deebi'an yaa'ee. أو كصيب. أو كصيب مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. Hedduutti ture gaa waan ajaa'ibaati. Hedduu jala bu'ee. Eessarraa jala bakkuma dura nuti jammarrerraa bar dubbiin. ومن الناس من يقول kaaya maasho haafi qulum kaa. وإذا قيل لهم lammaffaan sani. Haaya sadaffaan وإذا قيل ammas lammaffaan sadaffaan afraffaa وإذا laquudha. Haaya أولئك jenneeti ammas مثلهم jee. Haaya ammas كصيب kana katti heddummaata. Haaya akkasani dubbiin yaayi. أو كصيب. أو كصيب jennaan yaayi. أو كصيب jennaani. أو كذي صيب jenna. أو كذي صيب jennaani. Takkaa'oo akka warra duuba jennaani. Haayee rooba keessatti jiruuti yaayi. Akka warra gartanii ammaan tana haa rooba keessatti jiruuti jechuudha. Akka warra rooba keessatti jiruuti. صيب صيبا نافعا jaane. Akka nama jechuudha rooba keessatti jiruuti. Roobni kuni صيب guujan إذا نزل jaane qasamirraa gadi bu'u duuba. Akka gartanii nama haa rooba keessatti jiruuti. Takka masalli isaanii kana. Akka nama rooba guddaa ta'e garte achi keessatti jiruuti duuba. Haaya duuba maaltu jira? من السماء من السماء jechuudha. Samirraa kan bu'e duuba. Roobni suni samirraa kan bu'e yaayi. Roobni sun samirraa bu'e jechuudha. Haaya roobni sun ka samirraa bu'e jechuudha. Samirraa kan bu'e jechuudha. Duumessarraa ka gadi bu'e jechuudha. Akka nama achi keessatti jiruuti jechuudha. Takka masalli isaanii masalli jechuun munaafiqtoota masalli jechuudha mushriktoota. Mushriktoonni kun kaalii kitaaba ta'ee fi kan ta'in illee ni qabata jedhani. Haaya namuu walumatti shasharra kajaa jiranii munaafiquma kanaan tokko إن الله جامع المنافق والكافرين في جهنم جميعا jaa. Walitti tokkumaa masalli isaanii akkas ilaalaa jirra jechuudha. Waan tokko tokkotti yoo taate malee. فيه. Aaya ذي صيب jenneeti akkasi seena duuba. كأهل صيب akkuma warra rooba keessatti jiruutii goonamma. Sayyibiin kun فاعل je'anii asliin isaa wazin isaati sun. فاعل haaya صيد jechuudha. صيد jechuudha. صيب akka صيد jennu sani صيب. Haaya akka kana. Haaya maaltu jira hogguu jedhan. Haaya قلبت الواو ياء وأدغمت الياء في الياء صيب ta'e akkuma sayyidii sanii dhufa. Kana talloota irraa kan deemu jedhani. Haaya ميت hogguu jennoo هين hogguu jennoo لين hogguu jennoo طيب hogguu jennoo ilaalli sarfi kanuma waan ormi kana ka ilaala qabu kun cufti isaa bifum kanatti dhufaa jedhamu qabna akkasanii jechuudha duuba. فيه. Saamiin asli keessa كلما علا فأذلك jedhaa jiran. Samma olii sanuu osoo hin ta'in ammaaf hogguu bu'u kana barra duumessa kanarraa gadi bu'a jedhaa jirraa mire. يخرج من خلاله jedhaa jirraa mire. Akkasani bakka kuusatu achi malee ammaaf kan irraa gadi bu'u kanaa jenneeti duumessuma kana goona jechuudha. Haaya. فيه. فيه isa keessatti kan jiru duuba. ظلمات. Dukkanawwan hedduun keessatti kan jiru جمع ظلمة ka jenne sani dukkanawwan hedduun keessatti kan jiru yaayi. Aaya dukkanni dukkana halkaniitti jirti ka duumessaatiin ni jira jenne qilleensa roobatisoo wali ida'ame. Aaya في isa keessatti ظلمات dukkanawwan hedduun ka jirtu yaayi. ورعد. Ammas duuba maaltu jira jeeyaan ورعد mandiisan kan jirtu mandiisan kan jiru mallee yaay mandiisan kan jiru mandiisan kan jiru yaay mandiisaa jedhan kan mandiisaa ka didichaa kan hin dhageenye maal isin wanni kati kawisu bar waa dubbii laafuun. Tokko biyya gaditti sheekalleedha. Maallaqa itti kennineeti haakima keessaa inni darasaa takkaa wajjin nam lamaa wajji erge. Oduma gartee isaan ol yaa'anii fagaatini roobni dhufe. Hogguu roobni dhufu muka tokko jalatti haaya mataa qabatan duuba. Dhaqee duuba saba laqaan inni kun ijaabu. Sheechi cufe mee nagaa nuti ergite maal godhaa ture. Yaa boo rabbi numa baasellee dhaqee muka irra isaanirra jissee rabbi isaan baase duuba gamaa gamana mukni irraa goreeti jidduutti rabbi baase ni rifate duuba. Da'iifummaa sanuu fayya jee galee. Wallee rifannoota saniin sanuma jazaa rabbi fayyiseenis gale. Haaya rabbi dhukkubu jee gale. Fayyeenuma itti afarse. Ra'adiin jedhan kun sawtu yakhruju haaya mina sahaab jedhani. Haaya sagalee tokko eessarraa Aaya eessarraa bu'a yoo jette, aaya inni duuba eessarraa baha yoo jette, amma gaariidha duumessarraa baha duuba. Duumessarraa baha sagalee kana didichaa kana baha. Aaya akkasani. Inni akkasani. Aaya amma sawaa'iqa jedhaniiti Ammas ka asirraa bu'u jira bar wanti akkasi muka jijjisse sun bakakkaa jedhaniiti ra'dii kanarraa sagalee guddaa kanarraa wanti biraa bu'a bar ammas. Haaya bu'a duuba. Haaya suni mina sawaa'iqi ka jennu jam'u saa'iqatin ka jennu san garte sanirratti ibidda ibiddaa bu'a bar. Ibiddumaa bu'a bar wama ajaa'ibaa bu'a bar. Haaya kun amma sagaluma kana amma ra'diin jedhan kun. Mandii san keessatti kan jiru wabarqun hangaasulleen keessatti kan jiru yaayi. Hangaasun maali? Nuuru yakhruju min assahaabi ja'a. Aaya ifaa tokko gartanii duumessa kanarraa baha inni duuba. Duumessumarraa baha jedha. Hin garreeti. Bar oduma waan san hin dhooyne dura filli fillisii isantu jaaba. Filli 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 jee akkatti wanni jeetuma achi boodan dididiin taati. Haaya akkas godha bar. Roobni tollaan bara waan kana qaba bar waan akkanaa qaba. Haaya hoo. Mee ni haasofna waa sadiitti haasa'uu deemna. Radii barqi fide sawaa'iqa gana finna. Haaya. يجعلون جملة مستأنفة جاء كأنه قيل فكيف جتشودا لهم مع ذلك برق وجه مي حال خمت سان جرا. آية آية يجعلون دوبا نقل وري روبا وري روبا خيست جلوسون وقد بينا كست رادي في برق كنا كت أرجمها. Ni godhan yaay asaabi'ahum qubbeen isaanii kan godhan duuba fi aazaanihim gurrawwan isaanii keessatti godhan yaay yeroo maaliif jecha min assawaa'iqi jechuudha duuba ayyee bakakkawwaniif jecha jeeyya reefu jedhamire bakakkawwaniif jecha jedhamu saa'iqatiin jennee egaa. Saa'iqati misla saa'iqati jaasan. Haaya saa'iqaan kun maal hogguu jedhan qixaatu nahriin jedhanii. Takhruju jechuudha maalirraa baati? Haaya minal mijraafi. Haaya mikhraaqi jedhan minal mikhraaq irraa baati. Haaya mikhraaq irraa baati. Haaya waan inni gartanii maal jedha Tirmizii keessatti ni kaasa hadiisni ni kaasa. Gaariidha akka waan waa oofutii baran na fakkaata. Akka waan halangaa akka nama horii oofutti gartee rooba kanaan waan oofantu jira fakkaata. Haaya rooba kanaatu haaya gamaa gamana jalaa akka waan wanni jejji'u kana gaa haaya hangaasun sun gaa ifni sun akka waan itti kofla ja'a itti kofla ja'a gari. Akki kun isin baasaa jeeni. Haya achi booda diliin sun jirti yeroo gola. Achi booda maaliif beeynaa miti kitaaba jecha dil godha achi booda duuba. Dhaqee wal qixxeessa duuba. Bar taraa takka gugotti dhamde roobummaan ni dabra ba. Yoo haalan dhaye rooba bakka biratti dabarsuu deema. Haaya bakka itti gannaqi jedhantu santu. Hanganatti asuma bubuusi kaan irratti achi dabarse akka waan jedhaniini akkasan. Kanaafu kuni ka kana takkaa'u jechuudha qixaatu naariin yakhruju min beyni samaa'i wal ammantan wasahaabi. Duumessaa fi jechuun samii jidduu takkaa'u bahaa jedhan. Kana haqiiqaa maaltu beekaa miti. Duumessaa wal dhawa faa jedhan, duumessi wal dhawu hin jiru. Yoo taate hadiisa santu nutti da'iife malee inni sun himaa jira hadiisni rasuulaa suni. Haaya kuma nama dandeettii khaaliqaa ta'uma ajaa'ibaati. Haaya bakka waniif jecha duuba. Hadara al-mawti. Hadara al-mawti jechuudha jeeyyaay. Du'a sodaaf jecha, du'a sodaaf jecha. Haaya duuba jechuun mina sawaa'iqi bakakkawwanirraa bakakkawwaniif jecha. Hadara al-mawti mallee du'a sodaaf jecha jedhamas. Wallaahu. Wallaahu Allaha yaa'i. Muhiixun marsaadha duuba. Kaafirtoota marsaadha, kaafirtoota marsaadha yaa'i. Allah subhaanahu wa ta'ala kaafirtoota marsaadha duuba. Akkana goota duuba. Allah subhaanahu wa ta'ala kaafirtoota marsaa jettee waadil jumla mu'taridaa jennee oduma haasofni jiru jidduu tanatti seenteedha. Takka haala Allaha kaafirtoota marsaa ta'een jechuudha. Haaya kaafirtoonni jalaa bawwi dandaniire. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'iha. Bareeda haa. Yakaadu. Gaari akkasani duuba. Yakaadul barqu. Haaya yakaadul barqu. Yakaadul barqu. Yakaadu duuba ni dhiyaata yaa'i. Albarqu. Hangaasun ni dhiyaata, hangaasun ni dhiyaata duuba. Hangaasun ni dhiyaata, hangaasun ni dhiyaata yaa'i. Hangaasun ni dhiyaata, hangaasun ni dhiyaata yaa'i. Keessatti beeka Qur'aana kana fakkeessaa takka dhageesseet. Haaya nuurul Qur'aani wa muhkamu Qur'aani jedha. Gaariidha. Nuurul Qur'aani wa muhkamul Qur'aanii kana. Yakaadul barqu jennaani hangaasuun ni dhiyaata, hangaasuun ni dhiyaata, maaliif dhiyaata? Yakhxafu bu'aan yakhxafu yakhxafuuf deema. Yakhxafu butuudhaaf dhiyaata duuba. Ijjeen isaanii butuuf dhiyaata, ijjeen isaanii butuuf dhiyaata. Nu gaggarsiisa sarfii kanallee arabiyyaa isallee mudaarriqni kamitti dhufa kan jiru kana yaa'i. Butuudhaaf dhiyaata, ijjeen isaanii butuuf dhiyaata. Khaxbii kajamu al-akhzu bisur'aa jedhani. Daddaffitti waan takka fuudhuu takkaatu butuun jenna. Maan harkaa butta jedhami namni keenya. Butuuf dhiyaata jechuudha jeeyyaa ijjeen isaanii yaa'i. Akkasanii duuba dhaamsuuf jechuudha baysuudhaaf yaa'i. Kullamaa adaa'a lahum. Kullamaa adaa'a lahum. Tarumaa isaanii duuba gartanii ibse cufaahu taruma isaanii ibse cufaahu haaya taruma isaanii ibse cufaahu takkaahu isaanii ife lachuu goone taruma isaanii ibse cufaahu taruma isaanii ife cufa keessatti yaa taruma isaanii ibse cufaahu yaa'i haaya mashaw fiihim mashaw jechuudha jeeyya mutadamminatun bimaana sharxi jedhani kun lamaan kun akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i mashoon jawaaba isaa ta'a. Taruma isaanii ibse cufaahu taruma isaanii ife cufaahu mashoo jalatti ni deemanii isa keessatti ni deemanii isa keessatti ni deeman yaa'i. Haaya. وإذا أظلم عليهم. وإذا أظلم jennaan yaa'i akkasani dubbiilla gaariidha. يجعلون مستأن قرت جملة مستأنفة لا محل لها من الإعراب كان قائلا قال فكيف يجودا حالهم جيتشودا آية إذا حالهم فكيف حالهم إيه عند ذلك الرعد كوانجو akkasanii dubbii kakkanaati yaa'i kunis deebi'een aaya akkasanii bareeda bareeda haya yakaadu ni dhiyaata albarqu hangaasu yakhxafu absaarum ijjeen isaanii butuudhaaf dhiyaata. Kullamaa adaa'a lahum taruma isaanii ibse cufa keessattu mashoo duuba ni yaa'anii fi isa keessatti ifa saniin keessatti ni yaa'an hanga tokkotti fayyadaman yaa'e. Bara akka waan amanuu fedhanii garte akka waan amanuu fedhaniitti keessatti laa. Akka Waliid ibn Mughiira irratti ammaan dura haasofne tokko hin garre. Akka waan inumaa dubbiin kun dubbuma dhugaati je'e amanuu deemuuti nama godha duuba. Nama godha duuba. Mashooyin kun. Wa'idaa adlama. وإذا أظلم Hogguu dukkaneesse hogguu dukkaneesse yaa'i. عليهم Isaan irratti hogguu dukkaneesse duuba. Hogguu isaan irratti dukkaneesse yaa'i. Hogguu isaan irratti dukkaneesse yaa'i. Aw muta'addun oo laazimun jee kanaanis. Hogguu dukkanaa isaan irratti takka hogguu isaan irratti dukkaneesse. Maaltu isaan irratti dukkanaawa maaltu dukkaneesse hogguu jenne hoo? Albarqu jaa warri gari. Aaya hangaasuun alleylu jedhani warri gari. Halkan amma gaa hangaasuun sun dhaabbattee mire akkasani. Kayfa yamurru wa yarji'u jedhani isa. Hadisa guddaa keessatti hin garre inni sun. Bar akkatti akkas garsiisetti akkas deebi'a bar walitti. Aaya garre ati nawaawii hin qaraane hadisa guddaa san. Kayfa yamurru hogguu siraax irraa san gaa. Aaya kamaril barqa hogguu jiru san. Aaya. ولو قاموا Hayyee hogguu isaan irratti dukkanaawe takka hogguu isaan irratti dukkaneessi barqin sun takka oleeylin suni qaamuu قاموا isaan duuba ni dhadhaabbatan yaa'i ni dhadhaabbatan jechuudha karaatti deema wallaalanii bireem ni dhadhaabbatan yaa'i ولو شاء الله Allah osoo fedhee duuba yaa'i Allah osoo fedhee duuba yaa'i ayya dhahaba duuba deemuu osoo fedhee jechuun nuura saniin deemuu osoo fedhee لذهب Lazaaba silaa ni deema yaa iraa bixaaloo itanaati silaa ni deema duuba deemuu osoo fedhee Allaha silaa ni deema yaa'ee bisam'ihim بسمعهم dhagayaa isaanitiin deema duuba dhagayaa isaanitiin deema yaa'ee dhaga'uma isaanitiin deema jechuudha. Haa dhagaa isaanii kana maaltu deemsisa? Haa wanni isanii gaari ra'dii san ra'dii santu duuchaa ba'a. Haa sababa ra'dii saniiti sagalee san gaa. Haa hoo وأبصارهم ijjeen isaaniitiin deema jennaani barqii kana barqii kanaatu nuura kana silaa irraa dhoytu jechuudha. Haa osoo deemuu fedheen hin fedhin malee kaalee. إن الله Hayyee fi quwwati taliili janayyaay inna Allah Allah duubam. على كل شيء على كل شيء بر الله يا بر الله على كل شيء شوف واجرت دوبا قدير دنديا شوف واجرت دنديا يا شوف واجرت دنديا ومن دندني نقبا ويسمى لكل فرد حكيمة فإنه كلية خمجاء أما جلال زمخشرين كن إذا نمي كن أقو هاي ونن جلة ركو ركو قبا قرده سلاوان هنقنا وي ولا لين بروا ولا له غير نفسه جاني رست ibichaan danda'u jaan namni tokko waan takka ni danda'u je if hin danda'u namni wannummaan akkana jedhamu ni jirti bara wannummaan akkana jedhamu hin jirtu lisaana biraa keessatti illee hin jirtu arabii keessatti illee hin jirtu jallina isaatii fi akkana godha duuba jaa rabbiiti kana godha duuba inna allah qaa'idaa kulliyyaa taati kulliin deebi'ee nakiratti daafaa godhame hogguu kanaa taate kulliyyatii taati bara kulliyyatii taati jechuudha bifa kana kan silaan deemuu qabu haaya sifa khaaliqaatii mire wannuma inni hin dandeenye wamma takka illee qaba haa if danda'a namni ni ja'a haya abaluun kun waa hayyuu danda'a haalan jabaa yoo jedhan ifoo namni agara ni ja'a bari numa hin jedhani bar waan je'amuu mii bar kun waan maraatati bar samaan godhatan sin yaaboo wamma fitinaati haya يا أيها الناس mee 20 guunne si jala godhe.